بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والحمد لله الذي جعل الشمس داعيا والقمر نورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة جماعة مسلماتي جماعة مكنوا إفاء القناتي إذا نراد ولا ولالاتي بغاتان نمو سيساتي. بسم الله jalqabnii bantuun dubbiitiyaa gargaarsa kee malee bakkaan geessutiyaa tolchiina bareechii beektaa yaada qiyyaa addaan naaf babaasii gurraan gaybiyaa eenyuun mala isaatiin dubbachuu dandeeyaa hirkoon keenya rabbii hoggaa yaareyaa nu cina dhaabbadhu mee hanga dhumaatti bagaa taane namuu miseensa isaati. Egaa jalqabannee maqaa isaa dawannee alhamdulillahi faaruu siin faarfannee ummata muslimaa nu siin hin daganne lubbuun numa jirraa duunee waan dabamne maaliif nurraa ustan jechuu waan hin hafne waa xiqqoo waan qabnu waliif funaannanne gurraan isin geeyuuf kunoo ammaas baane isin laaluu dhufne guduunfaan harkatti bagaa taane namuu miseensa isaati. Wanni mana baaneef bar waa'ee sheekaati. Sheekaa hoggaan jiru sheeyaa biraa jira. Isaa turnuuf ibsee quraana rabbiiti. Hangaaraa hidhatee harkataaf dhawwatti. Ifiif jijjiiramuuf irraatti dhiiseeti. Nu jijjiiruuf yaada halkanii guyyatti. Ululii fi odaa waa'ee qereessatti. Dhaamsaan irraa guddaa yaa biyya sheekaati. Sheeyaa birni beektan xiqqaa guddaan marti. Eebbaa isaatiif baanee isii wajjin nuti. Nu cina dhaabbadhaa eebbaa sheekaarratti. Jijjiiramni keenya eebbaa sheekaarratti. Meenuu dura yaa isin boodaan nuti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaa dura jamaa muslimaati. Jamaa nama kennuu ifaa dukkanaati. Isaan duraa dhufee ulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa Sheek Jaabir Haji leenca akka namaati. Amma qaanuu godhee diinuu barsiiseeti. Lafaatti si dhiisuu mee yoomuma taati. Ifaanni nuuf ibsee kunoo as keenyeeti. Baay'ee si jaalannaa dhala ambiyaati. Yabbaa qurraa torbaa quraana rabbiiti. Situun nurraa ibsee dukkaana kufriiti. Hedduu ta'a bantee nu jijjiiruuf ati. Si eebbifnaan baanee hin gallu manatti. Hanga si eebbifnee qalbiin buhaarrutti. Jam'aan nu kakaasee si eebbisuuf nuti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Sheekh Jaabir eebbisuuf namuu lafa ka'a. Waan qabdan hundaa'u asii lafa ka'a. Nu wajjin jirtanii yaa biyyatu hayaa. Namni isin qabu yaadee yoom dhama'a. Hoolaan abbaa gaarii eegee alqaayaa. Hojjattoonni mindaame kottaa as yaa'a. Baankii guyyaa boruu keessa harka kaayaa. Dargaggeessi martuu lafaa ol nu ka'a. Bakkuma jirtanii kishaa harka kaayaa. Warri kaabaluu macaaliftaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Qotee bulaan keenya meeyiif gama gama. Duraan ni hojjenna ammas hin beeluma. Amma ammaa barree arganne karooma. Beekaa karoominni maddii isaa diinuma. Waa xiqqaa hojjennaan baay'ee oomishama. Nu barsiise Rabbiin hulaa jijjiirama. Tanaaf namu Rabbiif kennaa waa hundumaa. Sheekh Jaabiruutu bugeessee yeroo namaa. Niiraati kan feenu dhagaa yaamuma. 2 biliyoona karoorri duruma. Makiina deebinaaf sheekaaf waan gudduma. Madda galii humnaaf kan taa'u bakkuma. Fagootti eeginaa yeroon saammatti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaatu fayyaa jamaa muslimaati. Jamaa nama kennu ifaa dukkanaati. Isaan irraa dhufee hulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa guyyaa qiyaamaa wahii ammeenya isaati. Sodaan guyyaa sanii ulfii garabaati. Namuu waan uffatu qullaa dhaabbataati. Maatii warra tokko adda faffacaati. Iyyaawwan billannaan walirraa jechaati. Aduun samii buutee mataa gad dhiyaatti. Horkaasi cancala hanga badiiteeti. Waggaa 50,000 guyyaa tokko taati. Nama torba qofa rahaan jiraataati. Gaafaas jala bahu sadaqa hayyamti. Sadaqa daanamuu xiqqaa guddaa marti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Baruu lamaan nabiin caalchisee dubbate. Irraa caalaan keessan nama adiin barate. Kan taa'e ni miti ammas barsiifate. Tanaaf namni har'aa baasee sadaqate. Jannaata isaa keessaa bootaa qopheeffate. Jannaata jechuun kun safaa taasif taate. Wallaahi ni jira Rabbiitu dubbate. Tanaaf xiqqaa guddaan dorgommiin hojjete. Maskiidatti kutaa hoggaa azzaanamte. Meeqootu daawwadhu yeroo azzaanamte. Achirraa si bifaa Rabbii waan dubbate. Kanaafuu kannachuu maaf lakkiftaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Nama hamdiin beeyne kannaa rabbi isaati. Meeqaan fardaa namuu hamdii galchaamatti. Humaa harkaan qabu kanaa yaadne keeti. Osoo haadaa qabdu kannaa rabbii keeti. Keessaaf hojjetaa warroonni mindaati. Yaaboo akkam turte if yaadadhu ati. Meeqaan lubbuun kutee warri daree keetii. Hawwaaliif kannitan bilbila silkiiti. Ammas ganduma kee ijoollee ollaa keetii. Keessaa si hammisee jarraa si tolcheeti. Usoo gaafas duutee dhumtee lafeen teeti. Kanaafuu kana duusodaadhaan malatti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaa dubaraa jamaa muslimaati. Jamaa namaaf kennu ifaa dukkanaati. Isaan dura dhufee ulaa wallaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Waggaa 1444 akka hijiraatti waggaa kana geenye hamdiin karabbiiti. Ammas nu fidai waggoota biraati. Umrii nuuf kennime karaa kheyriirratti. Khaatima nu tolchi booddee galatooti. Akka nutti hin taane boolla ibiddaati. Ifaaddiin islaamaa nuuf kanniyamooti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa nama rakkatee ja'uumaan qabu, duniyaa akhiraa waliif siyaa qabu. Namuu laalee garraa rakkoo naman qabu, ta'us ilmi namaa hin bulu wagabu. Rabbiin duraan jee isin dhaabbatu, nafseen uume hundaa anaa kakallabu. Tanaaf Rabbiin guddaan furmaata qabu, namuu waa salaatee harka isaa ol qabu. Nu isa gabbarraa Rabbiin nun dadhabu, namuu walii galaan Allah jaamartii. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Kennaa Rabbii keenyaa waayii hanga qabdi. Fayyaan faaya hedduu hin dagatin ati. Tanaaf waa'ee sheekaa hin dhiifnu lafatti. Yooniif lafa dhiifne yartuun nu tuffatti. Hasbuunallah jechaa irkaanne Rabbitti. Dargaggoof shamarran abdii egereeti. Sumaa ta'uuf ta'a abbootii biyyaati. Mudhii nuu fidadhaa hanga xumuraatti. Hanga finnuun gallu sheekaa eebbifneeti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaa dubaraa jamaa muslimaati. Jamaa namaaf kennu ifaa dukkanaati. Isaan dura dhufee ulaa wallaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Warreen luka kaaftan eeybaa sheekarratti. Ammas osoo nabiin hojii hiitanitti. Namni waliif lama isin kan addaati. Bagaa nurraa gartan waan daganne nuti. Rabbiin sifa kennu faamii tan addaati. Isin abdii teenya horaa gulaa marti. Egaa Rabbi guddaa abdiin teessan nuti. Isin cinaa jirraa xiqqaa guddaa marti. Suuraan ulamaan baruurtii lafaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa ummaa yaa abbaa muslimtoonni marti nu cinaa dhaabbadhaa mudhii hidhadhaati. Duniyaan isinuu booddee rakkinaati. Meeqaan nadhaa malee sodaa lakkisaati. Miskiinummaa sodaaf yoo callifte ati ganaa akka callee mormaa si maramti. Rabbiin si lallaalaaf siif kenne harkatti soboofuma takkaan gurraata waan saati. Mee maaloo mishattee baraa deengaddaati kuduraa fi muduraa dhabdee ooyiruu teeti. Arraatti lakkisee dhukkuba addaati gubbaan tana fidee si laaluudhaafati. Faataana hin kufiin babbareedeeti bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa Sheekh Jaabiraajii balleessa wallaalaa nuti si jaalannaa namuu walii gala. Sheeyni akkamii mee namayyuu laalaa diinii islaam guddisuuf yaada oolee bulaa. Takkaan jenne namaa mee kottaa na laalaa waan nyaadhuun qabu haga buudhaan bulaa. Ambiyyaarra deemee maa haftan na jalaa sheeyni akkas ta'e wayii alaan alaa. Rabbii namaaf kannaa jechuudha kajeelaa. Tanaaf obsa sheekaa laalaa namayyuuti bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaa dura yaakoo jamaa muslimaati. Jamaa nama kennuu ifaa dukkanaati. Isaan dura dhufee hulaa wallaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Mee akkamiin taa'ifiin gurguruuti osoo warra taane sooressa biyyaati. Nutu eebbifataa diggisi kottaati jennee isi yaamna gargaarsa maletti. Xiqqoota kan qabaa arraan kunooti faayaa firraa qabu isaan marmaqooti. Tanaaf sadaqaddaanarraa kutammatti iyyitoo imimmaan hin qorre takkaati. Wayitaanaan balaaluu lubbuun ibtuffatti dargaggoof shamarran biyya tanaati. Uummata abbaa koo kan duudaltan marti harkaan deeffatinaa sodaadhaan tuubatti. Maqaa sheekayamuuf lubbuun nuriifatti turree namnu jennaa kana adamsi qooti. Nuniifatin jecha dhaabbaadhe asitti bagaa taane namuu miseensa isaati.